Lakkaa'uudha uleedhaan kan du'e. وعقله عقل الخطأ. Gumaan isaa gartee gumaa dogongoraati. ومن قتل عمدا Namtichi gartee du'e amdan beekaadhaan namtichi du'e. فهو قود. Inni qisaasa kafalamaa. ومن هال دونه Namni gartee gaarrate duunahu gumaa duratti. فعليه لعنة. Namni gartee akka gumaan hin baane gartee godhe faalee isarratti taatuudha laanatullaahi abaarsi rabbii olaaneeti. أخرجه أبو Hadiisa Abu Daawudiif baasee, Nasriilleen baasee, Ibnu Maajiilleen baasee, بإسناد قوي. Sanada gartee jabaadhaan baasee je. Yee. Baik. Dabre ni bilisoom. Man qutila namtichaan ajjeefame fi immiyyanii duuddoodhatti ay fi haalatin ghayri muayyanatin laa yudraa fihi alqaatilu walaa haalu qatlihi. Immiyyan jechuun haalattii beekamtuun tahiniini kan hin beekamne isii keessatti qaatileen kan beekamne walaa haalu qatlihi haallitti ajjeefamalleen kan beekamne watamaamuhu hadiisa kana garte man qutila fi immiyyan duuddoodhatti takkaa darbannaa dhakaatiin takkaa darbannaa langaatiin takkaa dhawichaa langaatiin yoo ahuu gartee uleedhaan ulee jechuun ulee shaffee tana baanagaa bordoo mataa gallakkiftee dogongora jechuun hin jiru bordoo mataadha gadhiiftee gumaan isaa gumaa dogongoraatti namtichaan du'e jechuudha beekaadhaan abbichi isaa qixaaxa kafalama. Namni gaarrate jechuun namni akka gumaan hin baane godhe faalee laanatullaahi abaarsa rabbiiti irra jira wal malaayikati ha malaayikaatis irratti jira wannaasi ajmaciin laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa adlaa. Hadiisni gadhumichisaa kan malaayikaan arma armatti ومن هال دونه فعليه لعنة الله والملائكة راهفه والناس أجمعين خنم هندا يجور راهفه ربي نسر رانقبلو صرفا ولا عدلا سنة في واجب اللي رانقبلو سنة في واجبات رانقبلو. وقد جاء عند أبي داود من قتل في إميا في رمي يكون بينهم في رمي دربنا jidduu isaanii taate keeysatti jechu darbannaa jidduu isaanii taate keeysa kan du'e jechu immiyyan ay man qutila fiha liyucma amru haala wallaalama falaa yatabayyan qaatilu aw rimiyyan man qutila fi haalin turaama alqawm darbannaa jechuun ay man qutila fi haalin taraama alqawm ummataa dhakaadhaan wal darbate fiimaa beynahum falam yatabayyan alqaatil walaa haalu alqatl fahuwa rimmiyanii kan immiyyan rimiyyan immiyyan rimmiyyan rimmiyyanii ummataa dhakaan walarate walarannaa kana keessa inninis du'e jechu gaafatti. وفي رواية للبخاري إن ابني علم خيار ساني دوئ أصابه هي سهم xiyya baraarii isa tuqe jannata keessa jira moo ibidda keessa jira naa himi. In kaana fil jannati sabartu wa in kaana fi ghayri dhalika ijtahadtu ala albukaa'i. Xiyya baraarii. Alladhii laa yudraa laamii xiyya namni darbate hin beeyin hin beekame. Yaa umma haarisa innahaa jinaanun fil janna wa inna asaabaka asaaba alfirdows al'aalaa. Yaa intala haarisiya haadha haarisa jannata keessa jannatawwan hedduu jira, ilmi kan kee firdowsii gubbaa san harkate jee. Ilmi kan kee firdowsii gubbaa tan akkanaa tana kunoolaa. ومضاربتهم فيما بينهم فلم يتبين القاتل فعقل عقل الخطأ gumaan isaa gumaa dogongoraatti. Isa kanaan maal shibaa lamdii kalee na gaafattan san kan ka kalee na gaafattan shibahal amdi ka beekaa fakkii jechu. Yogguu namni wal lolee dhakaa walitti darbatu dhakaa wal dhadhahu wal ajjeesuufii miti. Eh? Fi Rimiyyaa lachuuti. Lachuuti. Akkam godhe itaafi? Ummiyyaa fi Eh? Ummiyyaa. Akkastu bereede immiyyaa jechuu bereede hunda keessatti بكسر العين المهملة وتشديد الميم المكسورة gumaan isaa gumaa dogongoraati. Waman qatala garte waman qutila amdan fahuwa qawad. Abbichi gartee nama ajjeese san ajjeefamuudha qaba qisaasa. Namni gaarrate jechuudha faalee laanatullaahi. Namni gumaa namaa akka hin baane godhe abaarsa Rabbiitii irratti taatuudha. Fil hadiisi daliilun alaa annahu idhaa qatala insaanun fi haalin mushtabihatin lam yattadih ka hin mul'atin isii keessatti alqaatilu ajjeechaan kamaa law tuqaatilu fariiqaani akka gartee jammaan lama wal loluuti wa taraamu wal daddarbattuuti dhakaachaan hunawaa summa wujida beeynahum qatiilun isaan jidduudhaa du'aan argame laa yudura Man qatluhu fa inna diyatahu diyatal khaxa'i. Yoo namni lama gamanaa gamanaa wal lolee jidduu namni du'e gumaa dogongoraa fuudhama jechu. Alhadiisu sahihun hadiisichi darajaan isaa maali? Wa hadha alhadiisu kamaa qaala alhaafizu sanaduhu qawiyyuni. Sanaduhu qawiyyuni. Alqawiyyu waljawwidu wasaabitu ليس غير صحيح. إذا قال أحد من المحدثين هذا حديث جود، هذا حديث ثابت، هذا حديث قوي جيد ثابت، فلا فرق بينه وبين هذا حديث صحيح. Maal jemma? هذا سند قوي hin jenne. أخرجه أبو داود والنسائي وابن ماجه بإسناد قوي، أي بإسناد صحيح. سند سيان odeesse jechuudha. Xiraaz keessa akkaana nama jee kanaa jira laal. وليس الجيد والثابت والقوي waleysaa hin taane jechuudha inni gartee sayyaa miti jechuun taane. Leysaa huwa min naw'in aakhar gosa birootii miti jechuu miti. Dabri bbo. عن ابن عمر رضي الله وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم ergaa Rabbii qaala ni jedhe. إذا أمسك الرجل Gurbaa yogguu qabee jechuudha rajula gurbaa yogguu qabee. وقتله الآخر وقتله الآخر kaan yogguu ajjeese. يقتل الذي قتل. يقتل ni ajjeefama jechuudha الذي قتل inni ajjeese ni ajjeefama. ويحبس الذي أمسك. ويحبس jechuun ni hidhama الذي أمسك jechuun inni qabe ni hidhama. رواه الدارقطني. Hadiisa Daaraqutniitiitu odeesse. موصولا. Maxxansa taheeni. ومرسلا. Mursaliis godheeti. وصححه ابن القطان. Ibnul Qaxxaaniin hadiisa ni sahe jedheeni. ورجاله ثقات. Warri hadiisa kana odeesse amanamoodha. إلا أن البيهقي Malee إلا أن البيهقي beekii رجح المرسل ni caalchise malee mursali jechuudha caalchise malee jee jechuudha. Ni kafalamta kaa. Yoo uummanni hin jaalatin qisaasaa kafalama. Eenyu? Eh? Isa asumaa kafalame hogguusis. Iza amsaka rajulu, gurbaa yogguunii fi qabe, gurbaa yogguu qabe kaan ajjeese, yuqtalu alladhii qatala, kajjeese ni jeefama, ka dura qabame san ni hidhama. Istadalla bihadha alhadiisi man qaala innahu idha amsaka rajulun rajulan, tokko tokko qabee kaan yogguu ajjeese, فإن القاتل يقتل قصاصا، yoo warri namni irraa du'e san irra dabree malee. قال الموفق: لا خلاف في أن القاتل يقتل لأنه قتل إساء الجيس، وأما الممسك فإن لم يعلم أن القاتل سيقتل فلا شيء عليه. أمو نمتش درا قبيسن يوم بيكني، فإن لم يعلم أن القاتل سيقتله، أجيس كن أجيسوف ديما يوم بيكن أتني قبل نارك أجيسان بين موت فلا شيء عليه لأنه متسبب والقاتل مباشر، فيسقط حكم المتسبب به. حديث جگرتي درجة نظام لجناني، وقد رجال البيقي المرسل، حديث خنا غرتي ورجال ثقات إلا أن البيقي رجال مرسل، مرسل كان غرتي جال چيسي. والصواب ما أقبل ثم ساق المرسل المتقدم، ولعل وجه ترجيح المرسل أنه من طريق وكيع سفيان. إيه جين إيه خم gumaa qaallicha kana akka balakayoonii fi gumaa ka jaalatamu taate qaallicha. Abbaa gaggeessaa waraanaa teetu kafale, gaggeessaa waraanaa sanii kafale. Hin beekamuu miree kanaa sanii wayii beekama yee. Nama lamaa wal lole ganda lama wal lole wal gidduu ajjeese, ganduma gosa sanii irraa fuudhan kan bar gosa taaniitiitu ajjee gurbaa kanaan lolee ajjeesee jira. Akkam imaamaa kan nagaa gizeessan درجة نتيجة خناتو مرسل مرسل سيا. وعن عبد الرحمن البيلماني رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم إرقى ربيتي نجيسي نما مسلمات كن نجيسي بمعاهد أيدي إني نما دين توجر وجيسو ديبي. وقال نجي يتودا نولا أني جالا دا أني جالا نما قوتا تيتي بذمته حديثاتي. عبد الرزاق حديث ديسي هكذا كخنتي مرسل قديتي دار قدني متن سيديني ابن عمر دبچودان في حديث سند كيزتي وإسناد الموصول سند موصولاتي وإسناد الموصول سند نغرتي موصول جوسا وإلا فادا يي نجيزن نما سيري دان نما جيسن اسما جيسن يولاكي غندي غما نو خنا جي امو غما غوتما فدتا خسيري نما غدي نما جيس اكا شريعه اسلامات ني دو اما نمني سيري غدي نما جيس وامي قابدو تكا قصاصا تكو سيري غدودا جيچو سيري غدودا خم أمتماني أوفن هيا. وأن ابن عمر لكي وأن عبد الرحمن البيلماني إرجع ربي قال نجي. Anna nabiyya qatala musliman akkasii qatala musliman muslima tokko bimucaahidin ajlii inni nama hadiin taa'u jiru ajjeesuutiif jecha gurbaa nabii ajjeese nabiin ajjeese suntu gurbaa muslima gurbaa ahadiin taa'u jiru ka kaafiraa tokko ajjeese. Waqaala nabii yogguuniifi je'u ajjeesu kana je ani caalaadha ani caala nama guutaa ta'eeti bizimmatihi aadii isaa. Akhrajahu Abdurrazzaaq hakaza mursalan haala mursal ta'een wawasalahu Daaraqutni bizikri ibn Umar fiihi hadiisa keessatti wa isnaadul mawsuuli waahid. الحديث دليل على جواز قتل المسلم بالكافر المعاهد. معاهدين هو الكافر الذي أعطي العهد والأمانة فتحرم قتله. حرام قد ميسة جيسون إيه. والقول بأن المسلم يقتل بالمعاهد هو قول لنبي، وقد استدلوا بهذا الحديث في كتبهم كما يستدلون بأموم الأدلة الدالة على مشروعية القصاص. قالوا لأن الحاجة تدعو إلى زاجر قوي يردع المسلم ويمنعه من الاعتداء. حديث عن كيستي التي كفلها لهم الإسلام وحملوا الحديث لا يقتل مسلم بكافر مسلمني هندو كافر أبجامي على أن المراد الأربي سنفدين مسلم لا يقتل مسلم بكافر كافر كافر رسن حربي كإسلام لولو جروبان لا المعاهد نما قرتي آدين تاو جرومتي لتتفق أكول قلتو النصوص نسوان لا يقتل مسلم بكافر مال جيمة كافر إسلام لولو بانا خاما غلو أحدي تانكتاو. وخلاصة القول فالإسلام يولى ولا يولى عليه. إسلامنا ديتو الرأولي إسلامنا الرأولي يقول ينمالي بدي قربا مسلما كان وانا جيبني ويرابون مليه. وإن كان مرسل الثقات من قبيل الضعيف فكيف بمرسل الضعفاء والمتروكين؟ هذا من جهة الإسناد. وأما من جهة المتن ففيه نكارة لأنه مخالف للحديث الصحيح لا يقتل مسلم بكافر نيخان على أن لفظ الكافر لفظ عام لفظ هندول قبض يي مالجي asitti hin dhufne amatuma gurbaa kaasin dura irra dubbannee irra geeffama jee amat tokko yee dilii nama jeesee jalaa ba'ee yogguu qisaasa kafal deemimee maal jetta seewwan sayya isarraa odeema jibbanna rabbirraa haa fageessuu. قتل نجيب من غلام مجان توكو قيلة تندقتي. فقال عمر عمر نجدي لو اشترك فيه أهل الصنعاء لو اشتركوا زول جرك في زغنا كيس ور صنعاتي فقتلتهم به مجاغنا جيسان تني نجيسا مجاغنا جيسان تني نجيسا. أخرجه البخاري بخاري حديث باسي جودا يي خمنه أخرجه أخرجه عبد الرزاق هكذا مرسلا خنا وهذا سند ضعيف جدا لأنه مرسل والذي أرسله عبد الرحمن البيلماني وقد قال عنه الدارقطني ضعيف لا تقوم به حجة إذا وصل الحديث فكيف قلت إذا أرسله. إذا وصل الحديث. وقد روى مرسلا أيضا من طريق أخرى ورواه موصولا، فقد روى الدارقطني أن النبي قال: أن أكرم من وفى بذمته، أن أكرم أن الرخب جاوى نما قوتا تيتي حديثة، وهذا إسناد واين كما قال لابس آفات إبراهيم الأسلمي إس. والصواب قرتي الربيعة عن البيلمان مرسلا عن النبي، أتمر يوني بدأ مرسلا عن النبي جامع. وإذا كان مرسل الثقات من قبيل الدئيب يقوم مرسل جياء أمة دئيبا رالكاومي، فكيف بمرسل دؤفاء؟ مرسل أمتوت دؤفاء مال جتاني والمتروكين ورقرتي دين ثاني لديبا موتي خوني دئيبا يجو دي مخابو هايا إيه هايا مال أن أولى سنيمين لكي جنة. لو اشترك في آل صنعاء ور صنعاء دا أصوم أجيجا مجاخنا غيسا والتي قتل غلام هو غلام من ولد الفتام إلى 7 سنين. جولة تدقو هرملو غورا إيغلتي هنگام تربات. وتقدم ذلك في أول الكتاب. ورثنا وسولتاني لقتلتم به سببا مجاخناتي بنسان دجيس، أي لاقتصصت منهم وقتلتم جميعا لاشتراك في قتله وإسناد القتل إليه صلى الله عليه وسلم، وإسناد القتل إليه في إشارة إلى أن قتل الغيلة لا يقبل فيه أجيشان هنا، في إشارة إلى أن قتل الغيلة خينافا لا يقبل فيه ألف نار دبرين كيستين كيبلم كما سيأتي ولفظه به ليست البخاري. في الحديث دليل على أنه إذا اشترك جماعة لم يدون تقول الشركة نما أول في قتل شخص عمدا فإنه يجب عليهم القصاص. نما سدي أبو رشا يقول نما توكو أجيبنا رولته هندي ساني راكساني نخفلما نفودما هندي فمو. هايا أخرجه البخاري حديث بخاري دي تو حديث أبي شريرة وديما رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجع ربي دي نمني سراجي ممي غرتي دوان توكو فمن قتل له قتيل بعد مقالتي هذه إيجا جتي ديتناتيه فالو ورتي علي سبين الخيارتين جدو مرتنا لماني تجراب جيني تكا فرتودا ألقلقما فرتودا تكا جيسودا. أخرجه أبو داود والنسائي. أخرجه أبو داود والنسائي دباسي. وأصله في الصحيحين من حديث أصل إنسان في الصحيحين من حديث أبي هريرة بمعنى ومعنى خنان كان جرو جين جتشودا. إيه تقول النفس النفس سنيبو خان إسان كان هندا أجيزة خان أتيز ترى تك ديب قود ديب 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 هندينو مال ده أجيزان ترى زود خان هندر راكو ما دفهم أكتي ما فونو دي قالت دبا ألفونا. أما دين نبي كني صلى الله عليه وسلم gumaan nama tokkoo gaala 100 jedhe. Dhiiroo qaaloominni akka ammaa kun osoo gaafa san dhaqa beekam jedha. Gumaan nama tokko 200,000 3 4 5 jedha. Yee خامي إن الجيسين جنة وخا ها؟ Nama adiin taa'u ajjeesuun dhorkaadha kaasanuma faadha qabanna. Kaafirri zamana keenya gaafan wal gootan kan. Gaafan wal gootan. Namni si maa ajjeefu? Eh? Eh? Isuma barbaanne irraa kafal. Isuma barbaanne tolii baafne waraqaas maxxansinee magaalaa keessatti. Eh? Eh? Falaa yusrif fil qatli jechuun maal jechuun? Wasanaa ba'uun isaan akkami? Nama tokko, nama lama nama takka ajjeesu. Eh? Nama lama nama tokkoof ajjeesu. Miti. Falaa yusrif fil qatli jechuun hogguu nama tokko ajjeeftan humna ciccirtanii addaa guuruu san dhiisaa. Eh? Hoggaan haya ajjechaa tole amma hogguu nifi nama ajjeesu deemtan qoonqootti kannaayi. Hin miidhin bishaan obaasaayi. Ablee irraa qaradhaayi. Haayya eega hadiisumaan jee bar tanaaf hin irra qare. Ergaan Rabbii kana gartee kana dhuga anna nabiyya qatala musliman lakki oofnee mi Ibnu Umar qatala qutila gulaamun faman qutila lahu qatiilun hadiis Abi Shureyh namni du'aan tokko isarraa du'e la rijaalan dhiira dhala kan fedhe haa ta'u namni du'aan tokko isarraa du'e ba'da maqaalati yaazihi eega jecha tiyya tanaatii ni gorse inni waman qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nazarayn imma an yuudaa wa imma an yuqaad takkaa qisaasa kafalamuu faaluu beyna khiyaratayn warri isaa jidduu maraxannaa lamaanii qaban maraxannaan lamaan tami jenne Takkaa gurbaa ajjeese isaanii ajjeesuu yoo waa'oo gumaa gartee fudhatu faaluu beyna khiyaratiin imma an ya'khudhu al-aqla aw yaqtulu akhrajahu Abu Dawud wa An-Nasa'i waaslu fi sayyayn min hadiisi Abi Hurayra bima'anaa Abi Hureyraan lafziidhaan osoo hin ifin odeessin ma'anaan odeeysee. Darajaan hadiisaa maali jennaan kana sehe jaaniini. Hayya! Diyaatiin nu dura jira kun wali furaadha.